Ayyee hordoftoota harka afuraa akkam jirtan? Arraan tana maatii hedduu nama naasisu. Maatii kana amma dura illee dhufnee turre. Mana kana keessa galaa turan, manni isaan keessa galaa turan mana banaadha gubbaan itti roobu. Hawaasaatu irraa ijaaree kana tolche. Ilmaan torba qabdi harbeen tun. Ilmaan torban kana akkaataan isheen itti jiraachiftu hedduu nama naasisa. Huccuu mana namaa dhiqaatii ka jiraachistu. Sanirraan akka gartaa kanatti bakki isaan rafan kana mee umma akkami guddiftee mee ijoollee torban tana? Ijoollee torban. Eessa jiran amma ijoolleen torban? Ni jiran. Lama isaanii mi? Lama isaan. Sadeenoo? Sadeen. Shanan? Sadi askuul jiran. Taanis askuul ijoollee biratti ergama. Ni ergama nama? Jiraachisuudhaaf deema. Jiraachisuuf deema. Taanis gaduma bahee bakka suuqiitis ni ergama. Bakka suuqii jiraatan sun. Nama ergameetu. Ijoollee xiqqoo tana mee ijoollee bareedduu tana akkamitti madaabaraa kanarratti hin dhukkubsanne ijoolleen tun akka gartan akka firaasha hin qabdani haala kamiin guddifte? Huccuu xiyya baaseeti xiyya kana baafadhee lama honguun qabu saleena hafee fi saleena gubbaadha kana irra hafee fi san booda waan dhalaa'u waan danda'u fooxaa uwwisee waan hin dandeenye uffadhaa akka rabbi isin godhee rafaa jedhanii keessa ture. Uwwisaa kaan goggoisaa ansoolaa tokko qaba maastaawashaadha. Ansoolaa tokko? Tokkichaa san ijoolleef kanneetiin san ifi hiyyaaf fooxaa uffachaa shiita uffachaa keessa seennee rafnee gizee gahan immoo akkuma namaatti ganama toltuma tana kaana. Gizee ol deebine immoo rakkeema keenya kana ol kaana. Kaa horofa keessa gallus dhiisnus mushammaa kana akka qaqqabne kana ammaa horofaaf jecha lafa gamma maxxanse. Akkanuma maxxansaneetuma namni mana goggogaa keessaa ba'an nuti madaabaraa jiidhaa kanarra gaxoobsnee madaabaraa gubbaa baana goggogaa jechuudha. Akkanumatti tuuchisiifadhee. Amma kun jalaan horofa. Horofni fiifuu hedduu qabbanaa. Hedduu qabbanaa. Hedduu qabbanaa. Bakki isin raftan akkuma gartan kanatti kottu asimee. Jiidhaa. Akka gartan kanatti firaasha maleedha. Qabbantii ijoollee tana dhoyitee yoo Rakkoodha. Rakkoodha gaa rakkoo sana gaa namni danda'ee keessaa hin baane rabbuma fiitti obsaa bara sanuma obsilee ta'e jira. Rabbumatti obsine. Mee gaafa amma huccuu namaa fa'aa hin harkatiin ijoolleen tun ijoollee shanii barataami? Shantu barata. Ijoolleen shanan tun hoggaa mana barumsaa dheexee dhufte qoonqoo barbaaddi. Gaafa ati hin dalagin guyyuu hin dalaydu dalagaa tana. Gaafa namni si yaame dalayda. Gaafa hin dalagin mee akkam taatan? Hogguun dalagin kun ollaa isii kanaatu jira. Taara qorqorroon gachifamtee kana. Ijoolleen tun gizee narraa deemuu diddee waan qabdurraa biddeena goggogaan jiraatus jiidhaan jiraatus fuuteeti kannitiif ijoollee silaa yaamtee ergattuuf jecha harka isaanii gurguddatanii garaa ittiin jabaattu ni gursiti. Ni gursiti. Kannitiif isii gaggeessa. Anis guyyaachi deemeet maan bikkaan gandawan dhaqee hooniin dhabee hiyya dhabee qurxii beekan ni fuudhaa naa kannaa miceetiin kafala naa kannaa jeetiin irraa fuudhee fidaa jiraata. Fidaa. Gaafa obboleeyyan kiyya ni dhageessanii harmeen tun hedduun qooddee hedduun nama cimaa ijoollee shan ijoollee torba ijoollee torba huccuu micaa barsiisaa jirti. Wallaahi hedduu nama cimaadha. Manni kun akkana hin turre mana kana banaadha itti rooba ture. Rooba san jalaa sharaa godhanii sharaa san jalaan ka ka rafate akka jedhatanitti abbaa warraan qabanii aan qabdu harmeen teenya.